Keeboor Multimedia Production. Maaltu dhufan jedhina. Wallaahi wanni irra wal dhabne waan basiixa. Waan humna hin qabne hin dubbatinaa jedhaniin. Gaafan jamaan lamaan hin dhufe. Sunillee niyyaa kanaan beeku. Waan gorsanillee hin beeku waan gorfame malee. Kunillee kasanii hin beeku. Sheeka Suufii achi baasan. Basmalaa itti dhiiseeti. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Sila biyya isaaniitti kana malee haraama kaa hin ta'u suufiidha isa. Ittuma dhiisee basmalaan jala Qur'aanaan jalqabe alhamduun jalqabe. Hojii kana eenyutu hojiirra oolche? Sheekaa silaa suufii jedhanii basmalaa malee hin qara'u jedhantu as bahee karaamaa kabajaa ummata itti dhufee kanaaf jedhee hagas gaduuf buuse jaran. Silaa nafsiyyaan akkasumatti to'atamti. Akkasumatti to'atamti. Kuni qissaa sahaabaa isinitti himaa hin jiru ani. Waan kaluu kanaa isinitti himaa jira. Kun illee gaafa ol ka'e subii salaachisu salaatuma qara ittiin hin salaanne kabajaa isaaniitiif qunuuta qara'e. Womaa wanni irra wal dhabne shee'ii basiixa jedheen. Haraamaa miti wanni irra wal dhabne. Hagana silaa walii caban ummata keenya. Imaamman teenya silaa hagana wal ilaalan. Isii tana dhabne. Wanni dhabneef beekaan dhabne. Wanni dhabneef walii beekuu dhabne. Walii beekuu dhabne malee beekaan dhabne. An amma bakka kanatti kana caalaa haasa'uun natti hin tolu. Egaa wanni takkaan dhaamadhu mee ulamaa'iin keenya sagantaa qabadhaatii sagantaa akkanaa shabaabaafillee shuyuukaafillee daldalaa keenyaafillee yeroo wayitti qabadhaatii sagantaa akkanaa nuu qopheessa. Halqaa qaraanee namni martuu ilimii qaba guute maashaa Allah borullee hin qaraa. Ji'a keessatti ji'a 2 keessatti halqaa akkanaa munaasabaa maali jennaan namni bakka kanatti ol bahee by the way akki jedhamu namni maayika namni taayitaa qabateef namni maayikii qabate utuu hin beekne waan garaa keessaallee baasa. Namni sun wanti sun nama fayyadaa beekaa isin. Wanti sun nama fayyada. Salqaa akkanaa nuu qopheessa. Inni lammaffaa dhaamsi kiyya mee wal ziyaaraa. Imaamman masjidaa masjida tokko bira dhaqa wal ziyaaraa mi akkanumaan sagantama baafadha. Jarana shaayii illee waliin dhunna. Karatti illee wal agarru shaayii wal afeerra. Maa masgidatti yoo wal afeerroo? Sheek Kaamil Sheek Jamaaliin afeeree mee har'a koottu masgida kiyyatti da'awaa godhi yoo jedhe ummanni kun marti ummanni Shaashamannee akka jijjiiramu beektanii? Akka jijjiiramu beektanii? Gocha kana bichaan akka jijjiiramu beektanii? Isin wanni munaasabaa jarana ilmii ittiin qara'ina. Ilmii namni martuu hin beeka. Ilmii da'awaan itti hima, taan immoo gochaan itti hima. Gochaatu nama jijjiira malee jechaa miti. Wa akiiran warri hooggansa irra jirtan kun wallaahi ba'aan isin baattan ba'aa guddaa, ba'aa keessanillee ofirraa qabdanii, ba'aa ummataallee ofirraa qabdanii, ba'aa islaamummaallee ofirraa qabdan. Ba'aan 3 hoogganaan islaamaa ba'aa 3 baata. Hoogganaan bid'aa ba'aa 2 baata. Hoogganaan islaamaa ba'aa 3 baata. Masuuliyyummaa ofii, masuuliyyummaa ummataa, masuuliyyummaa rabbii. Sadiinuutti gaafatama ammoo. Isinillee akka hoogganaa bid'aatti of hin laalinaa. Akka hoogganaa masraabeetii keessaa akkasitti of hin laalinaa. Nama tokko ka isa hinjifachuu dandeettaniin usluuba keessan, usluubni keessan usluuba nama sanii yoo hin caalin ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. مسترين تنوما يا رسول ربي القرآن كيست مسترين نمني نحن كان كي كانت والجهة في وهم براتي في متي نورا اتكنتي متي دنيا اتكنتي وكان يبفتي كان أبارتي ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. تك قلبي متن تيتانا تويو اسمته يو أمتا كان جيجيري مالي وندي برا وان جيجيري يا ربي مال كان اسم چالا إنو تبيكا gadi bu'aati nama isinii waa jedhellee Hasan Albasriitu maal jedhe irra khayriin dalagdanii nama hamtuu isinitti fide namticha inni irra haasa'in utuu hin taane jalqaba isinitti dhufe kana jijjiiruudha jedhe. Ebalu akkas siin jedhe, ebalu akkas siin jedhe ta'an, ati jalqaba Rabbi rahmata sii haa godhu, Rabbi sii haa qajeelchu, jalqaba isaan jalqabaa. Achi garas hin deebi'u lamuu namni sun. Kan waa namatti himu dhufe kun gaafa ati isa kana saalfachiifte yookaan gorsite achi hin deebi'u. Akiiran kana caalaa haasa'uu hin danda'u. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Rabbii nu taasise, alhamdulillaahi rabbil caalamiin. San waliin ammoo yeroo namni tokkoomee jiraa, walitti araaramee jiraa, wal jaalatee jiraa yeroo jedhamee waliin teessoo takkarra waliin taa'ee yaada takka qofa mari'atutti deebi'e keessatti, Shaashamannee firaqni hedduun keessatti hin argamne, utuu dhokattee argamtee dhokattu tan jirre, tan mudhanne, firaqni garagaraa jechuudha. Nama sheekni isiillee takka Shaashamannee, aqiidaan isiillee takka, yaanni isiillee tokko. Hawaasa quwwaa qabdi jedhamuudhaan kallattiin afran ijaan argiteellee laalte Rabbii nu taasise, ammas alhamdulillaahi rabbil caalamiin. Kana yoo jennu, obboleeyyan teenya, hedduu aayata dubbatu keeysatti Rabbiin hawaasa tokkoomsee yaama, gargariin baasee yaamu. Yaa ayyuhannaasu, gosa gosa gargar qabee yaamu beeytanii, Islaama Arabaa, Islaama Ajamaa, Islaama saba akkanaa jechuu usuu hin tahin, yaa ayyuhalladiina aamanuu jechaadhaan waama. Kalimaa takkaan Islaama mara tokkoomse Rabbiin guddate. Utuu diimaa fi adii gurraachaan addan baasin yaa ayyuhannaasu jedhee yaamuu kanaan akka Rabbi nama tokkoomse qabatamaan nuu gale jechuudha. Iddoon namni hajjiif deemu biyya mara keeysan jiru takkattii jirti. Faatihaa biyyaa fi lugaa afaaniin hin qoonne takka qofa qara'anii qiblaan itti garagalan takka. Rabbi tokkummatti nama yaamuun mahaasina Islaamummaa, gaarii Islaamummaan qabdu keeysaa, maqaasida amantaan Islaamummaa qabdu keessaa isa tokko jedhamee yaadamaa jechuudha. Adaa kaayoma Islaamummaattu nama tokkoomsuudha. Hawaasni tokko tokko tahuudhaaf yaanni isii yoo tokko tahe, eega yaanni tokko tahe, wanti isiin dalaydullee tokko yoo tahe, rakkoo utuu hin galin dura firrisa yaalanii balbala hulaa yoo itti cufan, diddee yoo isiin argamtellee cufuudhaaf yoo itti tattaafatan qofa, hawaasni tokkummaa bareedaan jiraachuun isaa kajeelamaa jechuudha. Yaanni isaa tokko tahee, hujiin isaa achirraan tokko tahee, rakkoolee jirtu gamtaan ammatanii dhoowwanii irra tartee argamtu hulaasan cufuuf yaalii guddaa yoo godhan, hawaasni tokkummaan isaanii dheeratee diriiraa jechaadha. Namni tokkummaa kana dalaguu kulli ummata Islaamaa tahuu waliin ulamaa'ota deebisee, majlisa deebisee, shabaaba deebisee, koree masjiddan hundaa deebisee waan tokkummaa irratti yoo hojjate, wal jaalalii qadhaabuudhaan, tawaadu'a walii godhuudhaan, tawaadu xiqqo wal jalaa laaffatuudhaan, ixtiraama walii godhee qabatamaan yoo wal kabaje, waqfid janaaxaka lilmu'miniin, mu'mintootaaf kooluu kan kee gadi qabiif jedhee Rabbi Nabi Muhammadiin ajaje alayhi salaatu wassalaam. Angoon guddaan harka isaanii jiraachuu waliin, darajaan isaanii dheeraa tahuu waliin, mu'minaaf koola kee lash godhi jedhee Rabbiin keenna ajaje. Haa tokkummaan asirratti dhuftuudhaaf godha. Kullimmaan nama haada diinii harkaa qabu waan ummata tokkoomsu uf miidhee uf laaffisee yoo yaade, hawaasni tokkoomuun isaa qabatamaan lafa gayaadha jechu. Rabbiin واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، الآية. Ajajni Rabbii keenyarraa amriidhaan dhufe Qur'aana qabadhaa jechaadhaan dhufe. الحبل هنا القرآن، الحبل هنا الإسلام. واعتصموا بحبل الله. Wanni haga Qur'aanaa nama tokkoomsu hin jiru. Usuma gootaa uf laaffis jedhee, usuma argaa jirtu. Irraa gori jedhee wanni haga qur'aanaa yoo qabatan nama tokkoomsu hin jiru. Biyya biyyaan garagaraan yaada yaadaan utuu hin ta'in ka angoo jabaa qabuuf laafaa qabulleen jamii'an tokkoomee akka qur'aana rabbii qabatu qabatamaan rabbi itti ajajee jechuudha. Isa wallaalarraa ol kaase. Bakka dukkanoofte isatu ibsa, bakka wallaalan nama beeysisa. Beekaa rabbiin wa'tasimuu ima qabadhaa jedhee rabbi itti nu ajaje. Yaadaan gargar bahu, dalagaanuu gargar bahu, kun harka garaa jalaatiin wal cabsuu yaalii gochuu, wal cabsuu, wal diiguu, lilmoo xinnoo takkaan garaa jalaa wal waraanuu rabbiin dhoowwee walaa tafarraquu. Kulliin hawaasaa wal kabaje, wal ajaje, qabatamaan wal jaalate, aqlii walii ihtiraama kenneefi yoo jiraate waan rabbi jaalatu dalagee jechuu. Yoo irraa gore abadan waan rabbi jibbu dalagee jechuu. Hin jaalatu rabbi akkas hin jaalatu. Miidhaa malee bu'aan takkattiin hin uumamtu. Aayattii takkatti an qara'e tanarraa gorraan. Walaa tafarraqu. Rabbiin ni'maa Awsii Khazraj amata baay'ee wal dhaban irratti isaan tokkoomsuu kanaan rabbi ni'imaadha, ni'imaa kiyya yaadadhaa jedhe. Adaa namni wal komate wal dhabe wali araaramuun yoomuu ni'imaa ta'uu argisiisa. Wadhkuruu ni'mata Allaahi alaykum. Eegasanii ammoo qalbii isaanii walitti hidhee amma obboleeyyan taatan jedhee rabbiin. Obboleeyyan taatan, obboleeyyan isin taasise jedhee rabbiin keenna dubbata. Kanarratti adeemuudhaan obboleeyyan teenya namni jannata rabbii barbaadu, guddinna ufiituu namni barbaadu, kanatu khayrii kanatu sharriillee beekee Ibnul Qayyim akki jedhu laysa a'rafa annaas man arafa khayra alkhayrayn man arafa alkhayra washarra laysa bi'a'raf bal al'aarif alladhi ya'rif khayra alkhayrayn wa sharra sharrayn. Kun bada kuni mishaa namni beeke beekaa jabaa miti. Kuni mishaa kun badaa namni beeke beekaan kanaa miti. Sharrii keessaa tamtu badduu nama beeke. Khayrii keessaallee kamtu khayrii jaba kamtu khayrii caaluu nama beeke. Yoo khayriin lamaa wal saadafte khayrii irra jabduudhaa qabatanii beeytanii. Sharriin lamaa yoo walit dhufte sharriin tamtu irra badduu jedhanii badduu san dhiisanii sharrii garaa jalaa qabatan. Ufii sharrima sharrii san qabatan ta isii irra badduuttu jira waan ta'eef namni beekaan kana. Sharra sharrayniin nama beeke. Khayral khayrayniin nama beeke. Xariiqa kanaan jama'aa keenya hawaasni islaamaa wal kaddamaa, wal tokkoomsaa, gaaddisa tokkummaatiif jaalalaa jalatti usuu saba tokkoon saba kamiinuu ka afaan oromiffaa hin dubbanneen usuu adda walin baasin, biyyaanuu usuu adda walin baasin, angoodhaan usuu uf hin caalchisin hawaasni dirqama isaa tokkoomee jiraachuun dirqama. Tokkoomee wal jaalattee jiraachuun dirqama isa dhumaati. Walii ajajamee wal kabajuun dirqama isa dhumaati. Akka reef doktorri keenna jedhan haga imaamni imaama kabajutti yoo rabbi qalbii isinii laaffise gaafa garii imaama cimaa wayii koottu madarakii kiyya kana ol korii da'waa godhi jedhee Shaashamannee keessa wanni akkasii qara argamee jira usuu argame ajaa'iba. Namni barnootaaf beekumsa garagaraatiin hayyummaa qabu kayoo haasawe haasawni isaa mi'aawu Shaashamanneen baay'ee qabdi. Usuu wal affeere salaata janaazaa irra usuu wal dubbise yoo wal dubbise da'waa bal'isee usuu walii kenne yoo hajaaf imaamni tokko dhaqu koottu ati salaachis usuu jedheeni baay'ee bareeda ta'a. Bifoota kanaan Shaashamannee yeroo kana keessatti kallattii afraniin ulamaa'a hadiisa barsiisu qabu. Amma hedduu ijji as keessan na argaan jirtu usuu jiraatee baay'ee natti tola ture. Kallattiin Shaashamanneen jiru kun marti isaa ulamaa'ota qaba. Har'a namni as bahe ija Shaashamanneeti. Kanaaf isinitti hima. Yoo asii 01 qajeeltan ulamaa'a nama lamatu jira. Malkaa Odaa yoo qajeeltan ulamaa'a jira. Yoo asiin 04 qajeeltan ulamaa'atu jira. Shaashamannee ulamaa'aan marfamte. Shaashamannee maraakiza tahfiizaa baay'ee qabdu tana wondhaansa guddaa tokkoon jaalalaan waan tokko dalagee waan tokko yaadee irra walii dabree nu kulliin aqiidaa tiffannee islaamummaa ufirra dabarsinee ollaan gahuu yaalii goonee. Nu warra asii Walaytaa fi Sidaama eeggattu, namni haga keenna itti dhiyaatu irraa haqa qabu, jarri kun irraa haqa qabu hin jiru. Nutu awwala Rabbi biratti illee gaafatama. Dhugaa miti dubbiin tuni? Ufii cimnee gahaa taanee ol'aan gahuun dirqama nurratti tayaa. Yoo harki keenna tokko ta'e, waan ulfaatu ol fuunee ol qabuu dandeenna. Waan ihtiraama wal godhuu, wal kabajuu, iftoominnaa wal ammannee jiraachuu amaanaa isinitti haa taatu isiniin jedha. Haganaa ol isinirratti hin dheeressu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Harkaan nan mul'isamee Islaama, achiin boodan laalla. Allahu Akbar. Amma ammoo waa lama maalalee natti hin taanere. Yoo hamdii Rabbii jedhaa isiniin jedhan, qacceen tututtuquu kana eessaa argattan? Takbiiraan teessan takbiiraa warra gaacaroon akka dhaamtee ta'uu eessaa argattan? Eega walga'iin isin gammachiise, eega diiniin keessa isin gammachiise, mee takbiiraa Islaama fakkaatu jedhame marti keessa walii galan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Guddinni isaa ka isin maqaa dhooftan kana akka hikimaan Rabbi isin haa galchu. Lakka akkasiin amin jedha jechaa tokko homaa rakkoon hin jiru. Qeenxee dhuftee qoonqa ol isinii haa qabattu barbaadammoo akkasiin. Akki goonu, ilmaan tiyya, obbolaawwan tiyya, aalimman kiyya, ixaanan Shaashamannee deemeen lama. Tokko reeffi deemu, tokko jiraan deemu. Isa keessa yoo bitti sun Islaama bareedaa taate, janaa isa kiyyaan galchinaa, ana saabaa Rasuulaatii olii miti jedheen. Yoo achiin baanee jennee badhaadha isin keessa jirtan kun hin jiruu, biyyi namaa Islaamummaan isaanii rakkoo waan ta'eef, amma gizee opereeshinaaf naan ba'anii reeffi kiyya haa galuu jedhee dhaamadhe. Reeffa nan galchine, isinin na galche mootiin ardi ibsamaa. Gaafa deemu an Rabbii kiyyaan waa jedhee deemu. Yoo achitti illee du'e, wanti sii dabalamu, wanti sirraa dhidhatu hin jiru jedheen Rabbi. Yoo as galeellee du'e, sanumaa jedheen. Islaamni Shaashamannee, masgidaan Shaashamannee socho'e, ilmi socho'e, aalimni aaqilliin socho'e. Dabdaabbema isaan si galchan kana hikima isaan baasuuf yoo ka galteen ajjeeftuullee na galchi jedheen Rabbi. Rabbii santu na galche, mee shukrii Rabbiin fakkaattu jedha. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Yoo hagana jedhee jedhee, kabajamtoota tiyya, nuuga uleeta namaaf dhufe fuuluma keessan Rabbiin akkanan utuu eega qabriin buune isin arga jedhee dhufe. Dhukkubbiin bu'eera, opereeshinni kiyya bakka sadiin. Opereeshinni bakka lama fayyeera. Gabroonni na bira dhufan arganiiran. Opereeshinni tokkochi hin tura jedheera doktorriin. Hiika qaaqaan dhaqin jedheera doktorriin. Opereeshinni sun kunoo hulee tana asin laalaa, hulee tana. Madaan isaa waan ulfaatu. Fuula keessan dharra'ee du'ee xoqqomaa kana naa godhanii jennaan isin arguuf dhufe. Akka taa'eeru kana warri argu argaa jira, amma fuuruun kiyya daarii malee. Du'aayii isinii godha. Rabbii ganaa barrittii teessan duwwaan deebisu jedhe, mee akkana jala qabaa marti feertu. Akka diin ibduun aanillee Rabbi si haa galchu. Imaanaan Rabbi isin haa galchu. Dargaggoo aalimaa awwaattee Rabbi sii haa awwaatu. Majaliisa aalimaa awwaattee Rabbi sii haa awwaatu. Shaashamannee. Saala nurraa mulqite. Hadaabban gadi garagalee, asaasa gadi garagalee, dodola gadi garagaleetiin si dhufe hin salphifne, kabajjaan nu galchite. Duubaa dura kan kee ka kabajjaa Rabbi sii haa godhu. Du'aayii tana lafeen isinii godhaara. Achi qajeelaa, natti asin qajeelina. Gara deebitan badaattan. Mee ganaa barritti akkana ol qabde ijoollee zarii teessan ta diinii Rabbi haa taasisu. Ilmi kee qumaariin dhaatin. Si jalaan mucucaatin. Aalima onnuu qabdee Rabbi ossi haa qabu. Shaashamannee Rabbi ossi haa qabu. Dargaggootiyya Rabbi ossi haa qabu. Yaa nama dubbii tana Rabbi sababaa itti si godhu. Silaasii yoo du'aa illee godhuu dhabanii woman qabu sii dhumateera. Milkii argatteetta. Haa ta'u malee arraba kan kee ka gara bayetti gara galetti milkaa'u Rabbi sii haa godhu. Qoricha Rabbi si haa godhu. Takkatti ma isinitti himaa fudhadhaa. Namnumti guyyaa qiyaamaatiif qabrii yaadattu badda jettee cooraa akkasiin coorin, kullaan ganno jettee cooraa akkasiin coorin, islaamni quba tokko kana ka jedhe Rabbitu jedhe jettanii nutti himtaniittan ani hin qaraane. Silaa seenaa guddaa dubbadhee hin danda'u. Diinii asfaaltii baanaa itti taphattanii subulluxxanii kana boollaa qotamee baheera. Diiniin kun boollaa qotamee baheera. Shaashamannee abbummaan dhabamee itti abboomuu dhabnee bisaan udu'aa irra nu tumanii madhumaan isaa mawlida keessatti hojjetanii akka mawlidni madhumaan sun keessa sanii baheef akka Oromummaan tun Oromoo ta'uu keenna akka mul'atteen silaa hin dubbadha, amman dhaqqabuu haa teettu. Diinii kana fagoo dhufe dhiira morma kenniteet as keessa jira, amma hin bahe haajichi. Dhiira morma kenniteet as keessa jira. Dhiira dhaanamteet as keessa jira. Warra badhumaan dhaanamtu as keessa jira. Warra lubbuu ofii gateetu as keessa jira. Akkasiin dhufamee akka isinii kenname. Jalii ol yoo laaltanii jalii ol tuquuf taatanii fuquraan shaadaa nu deebifte, nu warra shaadaa deebi'e fuquraan shaadaa nu deebifte. Baalee gadabiita dhufte, baalee diidaa aga dhufte, fuquraan nu deebifte. Achi adeemnee adii qullubbii kana baane. Gaafa sabaan wallollee ragaan kunoo ajjiranii Haaji Kabbadaa Hebbo'oo, Haaji Abdalqaadir amma seenan kana sooleen majaliisa keessaa fuudhanii gaafa imaaminatti kaayanii akka kaayamteen ka beeku beeka. Achirraa diiniin kun gaafasi irraa nama keenna ka jarri bittee jennaan addaraasha guddaa keessatti shaasha nu kassisanii olii gadi dhufee godinni dhufnaan Shaashamannee keessatti aalima dhoogganii jaahila shuuman nama jedhetu jira. Qanii gaafa sanii Rabbi ruhii isaati yaa araaramuu Kabbadaa Hebboo lafaa bararee gurbaa jedheen. Jaahilli Haaji Abdalqaadirii aalimni jaarsattii walliyyee tacaatiin afaan fixxe akkanuma gubattee duuta malee lamuu ittiin deebitu jedheen. Mee takbiiraa jedhaa achi. Allahu Akbar. Diiniin kun akkanaan harkifamee isinii kennamee asfaaltii gubbatti ol geettan. Walloluun illee nasrii ta'a baga walloltan karaamaa mul'iftaniittan. Wal toluun ammoo caalaa ta'a jannata rabbiitti abaga wal toltan. Wanti taatan wama wallaaltanii dubbii isin beektan tadheen gadda habaashiini shaashamannee buqqifnee zuwaayii galchine wallaaltanii. Achi keessa aalima keenya imaama keenya nama dhaananiirantu jira beektanii. Biirottoon naqatanii nama dhaanantu jira. Nama dhadhee nama san yakkisiifne jira beektanii. Namni dhaaname kunoo adii isin keessa taa'u kana dhaananii biiroo ennu sintaaji oofaatti ol fuudhan. Maafi haqa rabbii dubbatuu keessatti akka gizeen sun qabdu waan dubbateef xoqqomaan dallaalli numa keessaa jira ta'ame hin yakkisiifne isnii rabbiitiin mootummaa masa. Wanti gootanii badaa waliin nyaatiin adiina waan fagoo jiru se'attanii diinni fagoon jiru hin ciisaaraa ijoollee shaashamannee gurran balleessina. Eessa ciisaara kunooti al ciisaara hawaasaa ciisaara ragaan kiyya Siraaj Gammadiiti. Nama 18 warra toohidaa wanni jettanii shafaxxee hiitee Haaji Sira ennu Hajjii Ibraahim pirezidaantiin isaanii ka Islaamaa Hajjii Ibraahim ija qabee ka ija qabeeru ummata san achi yaamne Hajjii Ibraahimii dhaqnee areeda sirraa ka bocanii shirkii shuudhu moo shirkii dhooguu jennee gaafan. Shirkii hojjetanii Islaamatu miidhame waraqata xaafteettu san biinxi jenneen. Hin biinxame waraqanni sun. Kunoo arma jirti. Tuun ciiftee jirti. Jaarsattii galtee tamadarakii amma toohinni irraa fuudhe jaarsattii waan gaggabde waan duute seerattaniin gaggabdee taa'aatti. Akki gootan dargaggoo biyyeen shaashamannee amaanaa sittaa ta'u. Imaammani shaashamanneen amaanaa isinittaa taatu. Hayyoota majaliisa amaanaan shaashamannee keessan haa ta'u. Nu amma warra angoo isiniif tarakkabeeru. Maaliif gize keessan korma loonii namni tissitanii beektan jirtu laan tanarra du'ee haa dhabame. Korma loonii namni tissitan moonaa guutuu. Kormi jibicha ofii uume yoo inni gorofoo ta'e waliin taphata. Ka afaan hin beekne kun kormi afaan hin beekne jibicha ofii uumeen hin taphata. Jibichi kunini xuxxee jedhaa Oromoon xuxxee horii tola fuudhu karaa raga argu jibicha kan. Jibichi kunini yoo inni arge kormi guddaa isaa kun irraa fuudha. Yoo irraa fuudhe dhiifama naa godhaa jaarsiqaa qabateen jedhinaa. Gamana goreen mirgoon kun gamana goreen mirgoon kun harka lamaan kan akkana cabsee asii barareessa arra bu'eeti lixaan. Kormi aqilii qabu mirgoo kan amma akka inni aangoo dhufe waan beekuufi marga duuba deebi'ee dheedaa deema aangoo gadhiisa. Ka kormi loonii aangoo gadhiisinii dhiisu nu warrini afaan beennu aangoon teessanii eebba bicha nu waamattani ani isin eebbise. Mee akkana irra deebaa ol qabadhaa an bu'aa jira. Namni harkiniif dubbintu isinii galuu dhabde irra isinii deebi. Ijji du'aa taabaddu ammoo wanti beektan. Nama akkana gizee akkana shafatame toohida si dhoogge moo hadiisa si dhoogge harka kan kee akkana ol qabe. Harka kanaaf rabbi sii haa awwaatu. Milkiin rabbi si haa galchu. Umrii keessan rabbi haa dheeressu. Shaashamannee diinii ol nu qabde rabbi ol si haa qabu. Tokkotti jedhee bu'a. Dubbiin tun ta cufamte baname dargaggoon illee beekti majaliin illee beeka. Hin cufamte gixxim godhamtee cufamte. Haquma isiitiin cufne. Marii bulte dubbiin. Marii tana keessa dhibeen illee nu fudhate. Sheexannillee galee gurri keenna gadabbaaleen bu'e. Achii nu deebiftanii nu fayyiftanii. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim fayyaan Rabbi isin haa galchu. Ani isinii kadhe Rabbi isinii haa awwaatu. Rabbi isinii haa awwaatu. Umrii keessan Rabbi haa dheeressu. Na hoffolchaa diqqoo dadhabbinna guddatu jira na hoffolchitanii isinuma dharra'ee dhufe ayyoo fuula islaamaa arge ka qaaqaa du'e naa wayya ka wan'iiti manna kanaaf dubbadhe oyfiillee naa godha jaarsa kana Rabbi haa fayyisu. Mee namni na jaalattu amiin jedhi falfattuu malee. Rabbi isa haa fayyisu. Rabbi isa haa fayyisu. An fayyuun islaamni fayyuu Rabbi isin haa fayyisu. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد. إسن إرى تريدي فمنا قدانا وفلشا ربي شداكنا في ولن وعديبسو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأحباب الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما مراني حاجي كيابي ما حاجي عافية ربي نوها كنو ربي نوها فيز ربي نوها فيز ربي نوها فيز ربي نوها فيز فيا ربي مكان نوها قوف أستعني إسارة كانت نندبتشو نقم مچيسا ما ربي ولو نوها فودو فيا ربي ثاني ها كنو فيا ربي ثاني ها كنو عمري اللي ربي نوها ديرس تما دران قرتني قطرون انترتو جانسن ربي يوغا عمري dhibba godhee jiraate yoo 200 godhe waatu isa gaafata. Mee rabbi umrii isaanii rabbi nu haa dheerisu. Mee umrii isaanii rabbi nu haa dheerisu. Fayyaa rabbi isaanii haa kennu. Akkuma duraan biyya fayyadan ammallee nu haa fayyadan. Nama kee nama rabbi haa fayyadu. Rabbi nurraa haa jaalatu. Khayrii waliin nu haa qabu. Isin dheeresse rabbi haajaa ta'e naa taasu. Wal ta'aatiin qabadha. Wanni isinii dhaamu. Akkuma haajiin jedhan nu amma gartanii anillee gartanii jaarsa ta'e jaarsa naan jedhanii arrii baase. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير يا ربي. عمري إذن دير سنة وقاكو رشاد إذن جيل سنة صدوم إذن جيل سنة نذكرتني نشكرتني يا ربي. وجاءكم النذير أرين إذن تنباني نمني أرين تباتي أفدوبا ديبو بيكا. مي ربي حاجاتي نما ربي هاتاسس حاجة ربي هاتاسس نمر ربي هارارم ربي إيمانا نوها كن تقوى ربي نوها كن حاجي كن أول آخر ربي ها فيز ربي ها فيز نما إساني ياد ولي نور ربي ها فيز حاجات النادات. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل كيسن با نما تولا نما بريدا واني جزات هن تدري تمن قدو تكينا آدا درتنو دي بمي. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. درا درسي ربي كنك وأمرنا ولا في سينما كنا فول أكانوا بريتشيس أما اللي صدفة. الحمد لله رب العالمين. من قدوتك إن إفاجني كنمني با منت براغلي اتفاجني خرار إيرا ديما رفا غريم فين رفا اتفاجني رب جزاء ثاني هذه بسوف جزاء ربي هذه بسوف جركين إيسا بد جري نمتشي كم كرابد بكدي بني نما قالوا في دبين قليجر قافة توك والتجي وي إرتي شيء أكنا نانجره والتجي متريفهم عمره برنا الرتي رمضان كيس أكرنا عن جاود أجري نمني أك أنفلة تمين فرزدانتي أنتيني فري وفيتي النوامي دعائنا أقول إيش عشمني أملا ما جي عند برتي هو سندت ulmaa isintu na baase jedhee dubbadhe. Duguggurutu nu citeera Shaashamanneen diigamuun Oromiyaan diigamuun Itoophiyaan diigamu mee kootu Rabbiin kadhannaa fi naan jedhe. Harama keessa taa'anii imimmaan bu'aa Rabbiin kadhatan Shaashamanne. Maaliif? Tokkummaa kanatu waa hedduu qaba. Tokkummaa Shaashamanneen gaaf duraa asitti godhatte gaafa Ahmadiin Jabal fa dhufan, gaaf Shee Hajjiin fa dhufan, gaaf Shee Sulxaan fa dhufan, Raayya fa dhufan, hidhaansi janaabee tokkummaa Shaashamannee gaaf dhufanii bariisa isaa hidhan. Shaashamannee beekan. Ijjannoo Shaashamannee beekan. Kanaaf Islaamni bakka jirutti wallaahi Shaashamannee taa'ee boo'eera. Namni garam dachee keessaa jiga haga jedhan. Du'ee dhumee namni haga jedhan takka hin baane Rabbi nu dhaqqabee jira. Ummata keenya awwamarmaan bichaa dubbachuu barbaada. Waan biraallee hin dubbadhu. Dubbatanii geessaniiran. Summiin guddaan Tokkummaa teenna balleessite. Ta diinii illee hin taane, ta sabummaa illee hin taane, falfalli guddaan biyya namaa diigu fanfanni. Baddaa lagaa wal qoodu. A'uuzu billah. Mee astaghfirullah. Mee gammachuu amma akkanatti gammaddanii fuulli isin faaru kana mee harka takkatti isin duri mee warreebbadhaa illee ajasan irreebbadhe. Allahu akbar. Mee warreebbadhaa yabooti. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Maalii warreebbadhaa jedhameetu dheengadda nu warreebbanneerra. Warri gaamsan warreebbanne as keessa hin jirtanii nu wali boonnee namni hundinuu warreebbateera. Namni hadha gad ongalte garaan kan kee hamada'u jedhan gaafsan isheenni kenna wallahi ishee Yusuf Ciro. Namni hadha gad ongalte salphadhu jedhanii hin beeka wallahi billah. Namni ufumaan lafaa ka'ee gaafsan gadoo himataa ture anillee gadoo ebaluu qaba jedhaa. Summiin hamaan ka irdii teennaa diinii keennaan tolle badda alaan gannu waliin jecha. Nu bara keennan argine arrii baafneerra. Yaa warra mataa gurraachaa dhoo bara kan kee badda alaan gannu waliin jedhan. Eenyu nu? Nu ilmaan arseetiimi too inni kenna takkaami. Warra sikkoo mandootiimi eenyu namni baddaa dhufee Shaashamannee qubate. Shaashamannee nama eenyu kennamteerti addatti. Nama Shaashamannee farramtee farramee fudhateerutu jira. Kalaan kan ootee fudhatema farramee ka baddaa dhufe laata. Astaghfirullah wallahi kun haraam zulmiin warra biyya keenya diiguuf ta'utu jecha kana qabatee deemaa. Eenyuun qooduu dandeenya. Fakkeenya Bashiiriif Shee Saadiq wal lolaa turan. Jarri kun gosa tokko cabee isaa dhufan fakkeenyaaf Adamoo jira lachuu. Ilmaan abbeerraniiti. Eessaa dhufan mee? Kun warra faayidaa ofiitiif jecha bu'aat jecha kana fayyaduu malee jecha haraamaati jechi kun. Amaanaa Rabbi isin ittaatu jecha kanatti kan fayyadamne. Amaanaa Rabbi isin ittaatu jecha kanatti kan fayyadamne. Kun waan hamaa kana nurraa dhaabaa. Lammaffaa wal keessa deemu amma dura doktorii jedhan sani armaan duranu tanuma dubbadhee bu'aan guddisu. Yeroo bara mootummaa kennaa bara Shee Faaruq fa'a, Shee Ahmad Badhaasoo fa'a, Haaji Hasan fa'a, Shee Ahmad Anaa qofaa jiran. Imaamni Shee Aliin 01 dhaqanii guyyaa Jum'aa kutubaa godhan. Shee Kaamil fa'a gadi bu'anii guyyaa Jum'aa godhan. Ji'a tokkocha murteessine olumaa inni akka lol keessa deemaa turan. Yoo kijibe kun ragaa as keessa jirani warri gurguddaan. Shee Abdulqaadir eessa dhaqanii kutubaa godhan. Shee Abdulqaadir 04 dhaqanii Shee Aliin gad bu'anii wallahi Shee Abdulqaadir 04 dhaqanii achi kutubaa kaxabanii Jum'aa salaachisaniira. Bara san jechuudha. Mee akkana wal keessa deema. Ana qara maal fa'a hawwaa ture beektu waan Rabbi narraa beeku. Gizee warri waltajjii asii oofu bille Shee Saadiqii maa as fidanii waltajjii wajjin oofsine jedhaa ture gadaa kiyya keessa waan gowwummaa tiyyaa jechuudha. Abbaa waltajjii qara oofu maali tokkummaa haa mul'atu jechuu barbaade qofa. Kanaaf jecha jara kenna summii nu seene kana ka olumaa'ii seenee olumaa'ii nu waliigaltee hin qabu jedhanii nu hamataa turan. Olumaa'ii nu waliigaltee hin qabu ajaa'iba Rabbii dhageenya. Ebaluuf ebaluu waliigaltee hin qabu Shee Aliif Shee Habiib waliigaltee hin qabu hajaan nurra dubbataan turre. Mee amma kun waan dubbatamu waan ittiin hamatamnu amaanaa Rabbii isinitti haa ta'u keessaayyuu garboota nana heexoo dhugaa jedhe keessaayyuu ati dabarfadhu jedhe namtichaan. Keessaayyuu warri olumaatu warri Rabbii waa ilmi isinii kenne biyya teenna ijaara. Olumaa malee bullee hin dandeenye. Manguddoo malee bullee hin dandeenye. Warra manguddoo hin barbaachisu jaarsi biyyaa hin barbaachisu jedhu jira. Warra shabaabni hin barbaachisu jedhu bee jira. Warra akkana jedhu jira. Warra jaarsi maa barbaachisa jaarsi biyyaa yeroon kenna warra jedhu bee jira. Akkamitti manguddoo malee bulan? Akkamitti sheeka malee bulan? Akkamitti sheenni tuqam? Akkamitti jaarsi tuqam? Akkamitti shabaabni tuqam? Amaanaa Rabbii isinitti haa ta'u waan dheeresse illee amaanaa Rabbii keessaayyuu waa'ee tokkummaa kana amaanaa Rabbii isinitti isin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. مستمعي الكرام أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وقبل كل شيء نشكر الله تعالى الذي جمعنا في هذه البقعة المباركة مع العلماء والأجلاء وكل أصحاب الفضيلة. أبوليا كيا بوتكيا هند درا ربي كين قالتهم فنا ربي كين كانت تتيسو بريد دوتنا ولما أتو قرقود داولين عالموتا ولين هيوتا غرغرا ولين وليوتا ربي ولين خاصة في هذا الساعة في هذا الشهر المبارك إن بيتن جاء كان فضيلة إسا جاءتي بريد دوتنا كيس قيوتتي والفاتو تنا كيس رب رحمة وقده أكنت تيني قلمك نقولني ور ربي شكروا تاني الحمد لله رب العالمين. Eega rabbii keenya galatoonfannee isinillee waamicha keenya nu awwaatanii guyyaa har'aa akkana walii ooluu keenyaaf galatooma ulfaadha jenna. Itti aansuudhaan kabajamtoota ulamaa'ota keenyaa kan magaalaa keenyaaf ibsoo taatanii ija taatanii magaalaa tana tirsaa asiin nuu geettan ulamaa'ota gurguddaa akkasuma ammoo hayyoota magaalaa keenya keessa jirtan imaamman gurguddaa as keessa jirtan du'aata magaalaa keenyaa imaamman masjidaa koreen masjidotaa caasaan majlisaa sadarkaa kutaatii hanga aanaatti jirtan akkasuma ammoo kabajamoo itti aanaa durataa mana marii dhimmoota islaamummaa godina Arsii Lixaa Shee Abdulqaadir Aadam fi koree isaanii warri hirmaannaan guyyaadhaa waamichi guyyaadhaa isin dhaqqabee waamsa kanarra nu argamta hundi keessanuu guyyaadhaatiin rabbii nu ga'ee sadarkaa kanaan nu ga'ee galatoonfanne kanaan arguu keenyaafis hundi keenyaa baga gammannee baga gammaddanii isiniin jechuu barbaada. Itti aansuudhaan wanni gabaabduun an jedhu qofti xiqqoodha hin dheeressu sa'aatiin salaataa ga'eera. Sa'aatiin ganama akkasitti taa'aa turre sun amma widdiin argamtu. Haa ta'uu waan gabaabduu barbaachisummaa waltajjii guyyaa har'aa akkuma beekamu magaalaan keenya kun magaalaa tokkummaa jaalalaa obboleeyyummaa ilmaan abbaa tokkochaa itti wal geettee rabbii ofii zakkara'aa karaa tokkocha qabattee ulamaa tokkocha jala deemaa as geenne. Sabaaf sablammoonni biroo ka magaalaa kana jiranillee haaluma kanaan ummata kana jala hiriiree guddataa as geenne. Haa ta'u malee yeroo gabaabaa asitti kallattii ergaa gubbaa gad dhufirra dhaabannee wanti tokko tokko akka amma dura isheenii jedhan san kaayyoon wal nama dhabsiisuu osoo hin ta'in hubannaa wal hubannaa gamaaf gamana yaadu'uun haga ta'e wayii zanni uumamee zanniin sun akkuma amma Haaji Muhammad asii jedhan babal'atee babal'atee asii ga'e. Gahuun kun ammoo ulamaa kanaan jaarsota biyyaa keessattuu Haaji Muhammad Turaatiif Haaji Muhammad Anaaqoo Sheek Qaasim Irreessoo namoonni gurguddaa magaalaan kun qabduu fi ulamaa'ota gurguddaa biyya biraa jiru iyyatanii magaalaan tun nu harkaa badde jedhanii qabanii asii fidanii araara jama'aa kanaa dirqaman utuu namni kamuu akkana deema fedhii kiyya guuttadha osoo hin jedhin rabbiif jedhaa walii dhiisaa qofa gabaabsanii amaanaa gaafas jarri sun nurra kaa'e mana kana bal'isaa ummata kana bal'isaa affii waliigalaa wayiititti isinillee karoorfadhaa ummata kana dubbisaa jedhanii gaafas turanii kaayyoo saniif adhaa ummata kana walit dubbisnee wanni isin shakkitan sun ta qalbiin namaa dhibamaa turte sun tokko ulamaa majlisaaf jedhee jama'aa shabaabaa tokko jama'aa shabaabaatiif jedhee majlisa imaamaaf jedhee gara majlisaa majlisaaf jedhee gara imaama akkas warri jedhamaa ture sun zanniin sun citteetti awaajuudhaaf malee adha waa zanniin jiraattee irra deebinee waaqaadhaaf himi. Kanaaf rabbi guyyaa saniin nu ga'ee har'a gammachuu keenya arguu keenyatti irruma deebinee gammaduu nu barbaachisa. Kaayyoon isaa guddaan ergaan kanaan dura magaalaa keessa faca'aa turte sun alhamdulillah rabbi laaffisee qulqullooftee qalbiin teenna maruu obboleeyyan teennas ulamaa'onni keenya ka imaamanis warri as jiru maruu fayyee jira biyyi kun guutuu isaa beekee masgiidni marti du'aayii haa kadhatuu barbaanneet. Inni biraa gabaabduun adha walii dabarsin ummata keenya akkuma abbootiin keenyaaf hayyoonni amma jedhaa turan wanni biyya teenna biyya godhe magaalaa teenna magaalaa godhee Shaashamanneen akka qiblaatti namni marti itti hidhatu taasise tokkummaa keenya aqiidaan teenna takkatti ta'u wanni jabduu walii dhaabnu tokkummaa tana irruma deebinee jabeessinee haa qabannu masjida keenyatti tokkummaa haa labsinu nageenya haa labsinu. Keessattuu zabana kana magaalaan babal'atu wal qabatee gandoonni bal'aan magaalaa ta'ee as garagaleera. Gandoonni kunniin namni haala babal'ifannaa lafaatiif haala qubsuma lafaatiif dhufaa wal bira buluun ni argama. Amaanaa wanni walitti dhaamannu namni si bira bule ebaluu kun gala ebaluu kun warra lafaati warra biyyaati jechuun amaanaa rabbi nutti haa ta'uu nu maruu lafa tana irratti keessuma. Obboleeyyan kiyya nu maruu musaafira hin deemna. Shaashamannee nu maruu asitti namni hobbaatii isaa buuteettu nama lakkoofsaati. Yoo fageenyi garaagarummaa qabaate malee nu maruu ilmaanuma qotee bulaati ilmaanuma baadiyyaa as gale. Kun magaala kun baad'a jennee wal tuffatuun, kun garra kun gadi jennee wal tuffatuun amaanaa Rabbi nu haa ta'u. Kalimaan waliin nu hiitu, gaaddifni nu jala wal geenneerru kalimaa laa ilaaha illallaati. Miseensummaan keenya guddaan, ulaagaan miseensummaa keenyaa guddaan kalimaa laa ilaaha illallah waan taateef, tanaa wal jabeessinee haala magaalaan babal'ataa baadiyaa keessa babal'ataa jiruunis diini jabeessuu, tokkummaa jabeessuu, obboleeyyummaa jabeessuu. Nama gosa tokkoo kan olii gadi jirutu wal komataa biyyaa wal qoodaa ture suni nurraa haa dhaabatu. Amaanaa Rabbii isiniin jechuu barbaadeen, sa'aatiin dheertuu waan hin qabneef. Inni biraa ammoo wanni guddaan araara keenya gaaf duraa san galmaan nu ga'u tokkummaa amma jenne kana jette adda addaa qiilaaf woqaalaa shari'aan illee kanaaf dhoogga, Arsiin illee kanaaf jedheef jedhameetti hin bulle. Waan tokko yoo hanqina majlisni illee qabaate dhufee ulamaani nu gorsuun, hanqina keenya nu himuun, hanqinni nama waa hojjetu irraa barakamuu dhabamu. Isa kana ammoo nu hanqina hin qabnu jechuun ka isin nu beektan caalaa ka yookaan Rabbi nu beeku caala. Wanni guddaan hadha nu gammanne maali? Osoo qalbiin nama kanaa gargar osoo jirru afoo Rabbii dhadhne nu maruu haa ha'an caalu haa hanqadhu, gaafa san furmaanni biraa hin jiru, haqa qabnu walirraa qoodatu malee, walii kafaluu malee gatiin biraa hin jiru. Har'a lammaffaa ammoo mararoo haga jiru nurraa hin baane. Namni wali mufatuun, afaan wal dhabuun aadaa jiru, garuu lafee namni wal dhabe hin jiru. Haganaaf wal dhabne jennee gaabbuun keennan hafu ture. Rabbi sanillee oolchee uduu nu maruu jirru gammachuu saniin geenneerra. Gaddi keenna guddaa uduu akkana adda deemne ture, hadha Rabbi waliin nu dachaasee gammanneerra, tun galmaan nu haa geetu. Keebor Multimedia Production.